كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دعوتوتا كenya kabajamoo bakka nagaan dhuftan jechaadha. Qophii teenya muharramaat waan jedhu kutaa 21 irra keenya jirraan wajji deema. Asitti ammoo wanni qabannee dhihaanne maali? امتناع المرأة من فراش زوجها بغير عذر شرعي. Waan haraam ta namni laaftutti ilaale keeysa haati manaa jaartiin jaarsaa wajji buluu didu, firaasha jaarsaa irraa fagaachuu jechuun isaa uf mijjeeysuu dhabuu, isaa wajji buluu didu, yoo uzriin shari'aadhaa itti jiraatte malee. Kanumaan alatti osumaa nagaya qabdu yoo jaarsa isiitii wajji buluu didde, an dadhabee dhiisanurraa yoo kajettu taate, badii guddoo, dogoggora hamaa dilii seentee jedhama. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فأبت فبات غضبانا عليها لعنتها الملائكة حتى تصبح. رواه البخاري. نبي كين عليه الصلاة والسلام حديث أبا هريرة كيست ونجا، hogguu namtichi jaartii isaa, jaarsi jaartii isaa yaame, isii wajji buluudhaaf, isii wajji ciisuudhaaf, kara firaashi isaa hogguu jenne beekamtu, wanni biroo taaddee isaa waliin jirtu, ufitti kara firaashi isaatti hogguu inni isii yaamee itti haajamee jechu qunnamtiidhaaf, فأبت, yoo diddee, dhiisnurraa dadhabean, galgaluu kanuma gartee cinqiin teen dhumtu jetteetuma harka facaaftee kaatee kutaa taan seentee rafte, takkaa'uu biraa achi fagaatte, yoo inni dallanaadhaa aaraa isii sanitti haala ka aaru taheen bulu, لعنتها الملائكة حتى تصبح, hanga bariitutti malaayikaan isii abaartiyya. Rabbi najaa nu habaasu. Dubbii hamtuu jechu, dubbii hamtuu jechu. Dhalaan hedduun إذا صار بينها وبين زوجها خلاف تعاقبه بظنها بمنعه حقه في الفراش. Dhalaan takka yoo jaarsatti aartee, zanniin xiqqoon yoo isaan jidduu dhufte, duyda agarsiifte jechuudha, irraa fagaatti. Maaliif? Isa qixaaxuudhaaf jechuudha. Kun sirriidhaa miti, kun dogoggora guddaadha. Kanarratti dogoggora guddaan badiin hedduun argamuudhaatu malaa jechuudha. Jaarsi kara haraam deemuun malaa, isiin kara isii deebiftee deebitee gartee isirratti fuudhuu yaaduun malaa, isii hiikee bultiin diigamuun malaa. Bakketi tun khaxara gurguddaa, amrii hamtuudhaatu as jiraa jechuudha. فعلى الزوجة, obboleetii teenya ta muslimaa, tajaartii namaa, haadha manaa namaa taatee, wanni jennuun أن تسارع بإجابة زوجها إذا طلبها امتثالا لقوله عليه الصلاة والسلام: إذا دعا الرجل امرأته إلى فراشه فلتجب ولو كانت على ظهر قتب. رواه في جامع الصحيح من زوائد البزار. دوبا نبي كenya عليه الصلاة والسلام أكي yoonii fi intalti takka, haati manaa takka, jaartiin takka, jaarsi isii hogguu isii yaame, haadha itti kottu intala hogguu jee, marhaba biraan bahuu qabdiyya, diduun qabduuya, osoonii fi duuyda gartee koorarrallee jiraatte, kooraa yaabbatee namni karaa deemaa jiru gartee kooraa yaabbatee, gaala farda yaabbatee, kooraa gaalaatiin jedhan katabii nama gartee gaala yaabbatee deemu, gaala irratti illee kottu wajji ciifna yoo inni jee, marhaba jetteetu innaayi jechuudha, amriin jabduu ta'urraa jechuudha. وعلى الزوج, قربا مسلمة كجار سغرتي تهين أكجن، أن يراعي زوجته إذا كانت مريضة أو حاملة أو مكروبة حتى يدوم الوفاق ولا يقع الشقاق. Yoo isii yaaddoo ituu taate, yoo isiin dhukkubsattuu taate, yoo xahaaraan dhabiinsi gartee uzriin shari'aadhaa itti jiraate, yoo hiraar keessa jiraate, kana hunda ati beekuu qabdaa. Zalaalam teetuma qofa dhoofinii jennaan kan dhiiraatiinis shiddaa dhaabdee tiyya malee, tiyya malee, laa intalti tun gammachuu qabdi moo, ni yaaddoyti moo, waa ilkee dhukkuba, waatu dhukkuba moo, rakkoo adda addaa, namni isii du'e, waan biroo dhageesse rifattee jirti moo, waan jiru eegii kana quba qabaadhu, kana miizaana rakkaaye. Hogguu isiin gammachuu qabdu atis gammachuu qabdu yeroo san ta'uu qabaaya. Yeroo isiin. Zuruuf haala gartee yaaddeessaa keessa jirtu irraa dhaabbadhatis wanni si maraachan jiru jennaani bultii teessa Rabbi haa tolchu. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.